kan hin kabajamne ta'eera, kan hin fudhatamne ta'eera, dhaloota keessa ba'eera. Amma namni macaafa qulqulluu beeku, namni macaafa qulqulluu beeku, macaafni qulqulluu waan jedhu namni beeku, eenyumtu taabotaaf kufeen sagadu? Taabonni hin jiruyyuu malee, hin jiruyyuu malee maaliif sagada? Kufeen sagadu akkan jirree amana. Macaafatu jedhe immoo ofirratti ijjatee miti kanaas ofirratti ijjannee miti kanaas